Namni dachii namaa takkarraa taakkuu takka murate yookaan kutate, zulmiidhaan kan dachii namaa takkarraa taakkuu takka murate, afaaniin irra qaba jee, addunyaan irra qaba jee, ragaa cubbuutti fidee, si galee, ragaa cubbuudhatti maallaqa gad lakkisee gubbootti kennee, dachii namaa takka namni taakkuu takka namarraa murate, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa kallattii saniin torban dakatti dachii san callee isaaf godhee, akka calleedhaa godhee mormatti diree fi mormatti kaayee fi isii tanaan achi deemee jira Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Isii tanaan deemuu hin danda'u, qixaaxa jechuudha duba. Saniif obboleeyyan Islaamaa, nama hin miidhina. Zulmiin hedduu takka, maa lizaalimiina min hamiimin walaa shafii'in yuxaa jedha Rabbiin. Zaalimtootaaf guyyaa qiyaamaa namni magantaa seenu hin jiru, namni ibidda irraa isaan deebisulleen hin jiru, namni isaan dhaga'ulleen hin jiru jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Namni tokkolleen yaa Rabbi zaalima kana dhiisi jee kan Rabbi fuuldura dhaabbatu hin jiru jechuudha. Saniif obboleeyyan Islaamaa, nama miidhurraa haa fagaannu. Zulmiin hamtuudha, zulmii irratti walis hin deeggarinaa, zulmii irraayis haa fagaannu, zulmii jazaan isiidhaa hedduun addunyaa tanarra namaa gala. Laa tadlimanna idhaa maa kunta muqtadiran. Gaafa waan tokko irratti dandahaa taate, daanyaa taate, nama waan tokko irratti itti gaafatamaa gaafa taate, nama hin miidhin. Fazzulmu aaqibu ila nadam. Zulmii yookaan nama miidhuun booddeen isiidhaa sheenadha. Maaliif jennaani, tanaamu caynaaka, iji tantee ni rafti, ammoo mazluumni miidhamaan dammaqaadha, hin rafu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin rafu. Namni miidhamelleen hin rafu. Rabbi si kadhata. Jidduu nama miidhameetii fi jidduu Rabbii keenyaa girdoon hin jirtu. Du'aa'iin nama miidhamee si qeebalamti. Saniif gaafa waan tokkorra Rabbiin danda'aa si godhe nama hin miidhini. Haqa san keessatti if eeggadhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.